Kaayyoo, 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 kaayyoo. Kaayyoo jechuun maal jechuudha? Ati kaayyoo qabdaa? Kaayyoon kee maali? Gaaffii namoonni nama gaafatan yookiin kaayyoon kiyya maali? Kaayyoon kee maalidha jedhanii gaaffii namoonni of gaafatanidha. Kaayyoo jechuun maal jechuu akka ta'e har'aa waliin ilaallaa. Inni biraa immoo addunyaa mataa keenyaa jechuun maal jechuudha? Addunyaa namoota ijaaraman jechuun hoo maal jechuudha? Addunyaa mataa keenyaa keessa jiraachaa jirra mooanii fi atillee addunyaa namoota nu ijaarame keessa jiraachaa jirra? Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Umaree Tube as keessatti har'aa gaaffilee kanneen waliin ilaallaa. Hanga xumura viidiyoo kootti yoo na hordofte dhugumatti beekumsa tokko kan jireenya kee jijjiiru yookaan beekumsa tokko kan jireenya keenya jijjiiru waliin akka barannu abdiin qaba. Waan hubattee fi waan siif gale irraa yaada kee koomentii jalatti naaf kaa'i. Daa'ii wada viidiyoo. Umaree Tube guyyaatti beekumsi tokko kan jireenya keenya jijjiiru. Umaree Tube. Kaayyoo jechuun maal jechuudha? Kaayyoo jechuun sababa uumama waan tokkooti. Ani kaayyoon qaba jedhanii sababa uumameefin qaba jedhanii kaayyoo uumamaniif beekanii jiraachuu jechuudha. Ammas waan tokko galmaan ga'uuf yaaduu, karoorsuu, itti hojjechuuf murteessuun kaayyoo jechuudha. Akkaataa itti fayyadama isaa irratti hundaa'uun kaayyoon galma, akeeka yookaan xiyyeeffannoo dhamaa'iinsa tokkoon booda bira ga'amuuf yaadamedha. Kaayyoon galma gaafa jennu wanta qabatamaa ta'e kan yeroo murtaa'e keessatti bira ga'amuuf karoorfamedha. Kaayyoon akeeka gaafa jennu sababa yookaan xiyyeeffannoo guddaa gocha tokkoon duuba jirudha. Kaayyoon xiyyeeffannoodha gaafa jennu yaadarmii bal'aa keessatti kallattii yookaan xiyyeeffannoo hojii tokkoo kan agarsiisudha. Walumaa galatti kaayyoon maali gaaffii jedhuuf deebisaan adeemsa galma tokko ittiin milkeessan keessaa isa jalqabaati. Jireenya, barnoota, daldala yookaan amantii fi kan kana fakkaatan keessatti namni tokko garamitti akka deemaa jiru kan ittiin murteessudha. Kaayyoon ammas namaaf kallattii kaayaa, karaa irra imaltu sitti garsiisa. Nama waan inni barbaadetti qajeelcha. Addunyaa mataa keetii uumtee akka jiraattuuf si gargaara. Addunyaa mataa keetii yoon jedhu namumti barbaade yookaan haalonni garaagaraa akkuma bishaan gabatee irraa asii fi achi akka si hin raafneef lafee dugdaa ta'ee si gargaara. Namni hunduu addunyaa mataa isaa qaba. Haa ta'u malee namoonni hedduun anassis dabalatee addunyaa namoonni nuuf uuman keessa jiraachaa jirra osoon siin jedhee tarii dhugaadha jettee fudhachuun sitti ulfaata. Garuu dhugaan jirtu namoonni addunyaa mataa isaanii uummatanii ittiin milkaa'an yookaan keessa jiraataa jiran namoota qubaan lakkaawwamanidha. Addunyaa mataa keetii gaafa siin jedhu tarii yaada koo hin hubanne yookaan wanti jechaa jiru siif hin galle yoo ta'eef obboleessa koo, obboleettii koo gaaffilee ani armaan gaditti si gaafadhuuf deebisaa sirrii yoo kenniteef addunyaa mataa keetii parsantii 50 argattee jirta siin jedha. Ani obboleessi kee, ati immoo maal akkanaan jettu koomentii jala akkanaaf keettu kabajaan si gaafadha. Obboleessa koo, obboleettii koo mee akkas jedhiitii of gaafadhu. Tokkoffaa ani maaliifin uumame yookiin sababni guddaan ani dachee tana irratti uumameef maalidha? Deebisaa sirrii gaaffii kanaaf yoo laatte sababa guddaa gara pilaanitii dachee tana irratti dhufteef ni hubatta. Gaaffii lammaffaan ati of gaafattu sababa guddaa gara pilaanitii dachee tana irratti dhufeef sanaaf jiraachaa jira moo waan biraatiif jiraachaa jira jedhiitii of gaafadhu. Gaaffii sadaffaan ati of gaafattu akkamitti yookaan karaa kamiin yoo imalee sababa guddaa gara pilaanitii dachee tana irratti dhufeef sana irraa osoo hin maqin yookaan kaayyoo isaa hin sharafin dachee tana irratti milkaa'uu danda'a jedhiitii of qoradhu yookaan
of gaafadhu. Hanga ammaa na faana yoo jiraatte akkamitti akka addunyaa mataa keetii uumtu yookaan bartu itti dhiyaattee jirta. Ammas na faana akka buutu hanga xumura viidiyoo kootti kabajaan si gaafadha. Wanti ka'umsa qabu tokko ga'umsa akka qabu wal nama hin mormisiisu. Kanaafuu deebisaa sirrii gaafilee armaan oliitiif yoo laatte yookaan yoo deebiste ka'umsa kee fi ga'umsa kee beektee jirta jechuudha. Ammas kaayyoo kee inni guddaan sababa dachee tana irratti uumamteef beektee jiraachuuf haalota rakkisoo fi mijatoo ta'an hunda keessatti kaayyoo kana milkeessuuf amaatee kaayyoo kanaaf amanamaa taatee jiraachuuf yaalaa jirta yoo ta'e na amanii ati dhugumatti addunyaa mataa keetii keessa jiraachaa jirta yookaan akkuma koo daangaa eegdee jiraachuudhaaf yaalaa jirta ta'a. Osoo abdii hin kutatin itti fufisiin jechuun barbaada. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Umaree Tiyuub xumurarratti lubbootiyaa fi isiniifis fakkeenya gabaabduu takkaan yaada koo goolabaa. Mee gamoo tokko ijaaruu barbaadde yaa jennu jalqaba yaada gamoo ijaaruu qaba jedhu sammuu kee keessatti yaaduudhaan eegalta. Sana booda maaliif eenyuuf akka gamoo kana ijaaruu barbaadde of gaafatta. Fakkeenyaaf gamoo jireenyati moo gamoo hoteelati moo gamoo daldalaaf oolu ijaara jechuun of gaafatta. Kana erga murteessiteen booda gara ogeessa yookaan injiinara mana ijaaruu bira deemuun yaada kana haala kamiin akka milkeessuu dandeettu ittiin mari'atta. Na hubadhu, ani waa'ee gamoo miti kan haasa'aa jiru, waa'ee addunyaa mataa keenyaa akkamitti uummachuu dandeenya kan jedhu irrattiin haasa'aa jira. Jalqaba yaada yookaan gaafii sammuu kee keessatti uumuudhaan eegalta. Sana booda yaada kana maaliif yaadee of qofa fayyaduudhaaf immoo hawaasa koo fayyaduudhaaf immoo ofis hawaasa koos fayyaduudhaaf immoo jedhiiti of gaafadhu. Erga kana murteessiteen booda yaadicha sana sammuu kee keessatti ijaartee xumurta. Kun pirojektii guddaa ati milkeessuuf deemtudha. Amma immoo bu'aa pirojektii keetii kana abjuu yaadatiin sammuu kee keessatti uumtee akka fiilmitti daawwachuu eegalta. Ammas bu'aa pirojektii keetii gaafa tilmaamtu humnaa fi abdii cimatu keessa keetti bu'uureffama. Humnaa fi abdii keessa keetti bu'uureffameen utubamtee haala kamiin kaayyoo kootti lubbuu itti horuu danda'a yookaan immoo ittiin milkeessuu danda'a jettee beekumsaa fi muuxannoo namoota gara milkaa'ina galma keetti si geessuu danda'anii funaannachuu yookaan qorachuu eegalta. Kun bu'aa fakkeenya namticha gamoo ijaaruudhaaf gara ogeessa yookaan injiinara mana ijaaruu ittiin mari'achuu deemee agarsiisa. Kan daawwachaa jirtu Umaree Tiyuubidha. Hanga gamicha ijaaree xumurutti akka na faana buutu ammas kabajaan si gaafadha. Umaree Tiyuub guyyaatti beekumsi tokko kan jireenya keenya jijjiiru. Umaree Tiyuub. Ogeessichi manaas muuxannoo fi beekumsa isaa fayyadamuudhaan haala qilleensa naannoo inni mana ijaaruuf yaade irratti hundaa'uudhaan akkasuma haala teessuma lafaa fi amaloota biyyee iddoo sanaa qorachuudhaan naannoo kanatti gamoo akkanaa yoo ijaarte bu'a qabeessa taata. Akkasuma meeshaalee kana yoo fayyadamte miidhaa yookaan dhiibbaa gara haala qilleensa fi biyyee naannoo kanaa irraa gara gamoo keetti dhufan ofirraa qolachuu ni dandeessa. Akkasuma baasii fi waciin gamoo kanaa ijaaruuf si barbaachisu qarshii hammanaa si fixuu danda'a jechuudhaan ogeessichi kun namticha gamoo ijaaruu yaade sanaaf beekumsaa fi muuxannoo isaa irraa ka'uun ni tilmaama fi gabaabumatti asirraa wanti hubannu karaa kamiin yoo deemte karaa kamiin yoo deeme tooftaa kamii yoo fayyadameen galma kaayyoo kootii milkeessuu danda'a yookaan bu'aa pirojektii isa abjuu yaadatiin sammuu koo keessatti daawwachaa ture sana bira gahuu danda'a jettee
akka xiinxaltu si hubachiisa. Kun Umaree Tuubiidha. Akkasitti eeressee nan beekaa. Hamshir na faana bu'ii xumura irratti waan tokko akka hubattu abdiin qaba. Gama ijaarsa gamoottan si deebisaa. Abbaan manichaa yookaan abbaan gamoo yaada ogeessa manaa irraa fudhatee fi diinagdee yookaan humna isaa wal madaalchisuudhaan yaada sirrii ta'e filatee yookaan murteessee gara injiinaroota diizaayinii mana hojjetanitti yaada isaa sana geessaa. Sana booda diizaayina gamoo isaa hojjechiifatee gara ijaarsa isaatti seenuudhaaf qophii isaa eegalaa. Wanti guddaan ergaa kanarraa hubannu mana tokko ijaaruudhaaf dursa diizaayiniin dirqama akka ta'e nu barsiisa. Kana jechuun immoo abjuu ati sammuu kee keessatti kireet goote daawwachaa turte sun yoo karoora hin hoogganamne faara milkaa'inaa hin qabu jechuu kooti. Yaada fi kaayyoo kee karooran hooggantee mul'ata yookiin bu'aa kaayyoo keetii sana milkeessuuf jiraachaa jirta yoo ta'e ati dhugumatti addunyaa mataa keetii uumtee keessa jiraachaa jirta jechuudha. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Umaree Tiyuub, namni tokko addunyaa mataa isaa ijaarratee keessa jiraachaa jira kan jennu yaada fi kaayyoo isaa karooran yoo hoogganee mul'ata yookaan bu'aa kaayyoo isaa sana milkeessuuf wagguu ama'aa yoo jiraate yookaan hojjechaa yoo jiraate inni kun addunyaa mataa isaa uummatee keessa jiraachaa jira jechuudha. Namni tokko addunyaa mataa isaa qaba yoo jennu kaayyoo ofii qaba. Waan sirrii qofa hojjetaa. Jireenya isaa ofiin ijaaraa. Yeroo isaaf laatamte karooran hoogganee jiraata. Garuuanii fi ati hoo maal keessa jirra? Addunyaa keenya keessa jiraachaa jirra moo addunyaa namoota biraatiin uumaman keessa jiraachaa jirra? Kun gaaffii kiyyaa fi keessan qofa osoo hin taane gaaffii Itoophiyaanota hundaati. Xumura qophii kiyyaa waan na dhageeffattaniif galatoomaa. Asirraa yoo barnoota tokko argattan hiriyoota yookaan waayillan keessaniif sheer akka gootan kabajaan isin gaafadha. Hanga deebinee qophii biraatiin wal arginutti horaa bulaa deebanaa.